بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الشبهة 11: أن الاستغاثة بغير الله ليس شركا، لجواز الاستغاثة بالأنبياء في الآخرة. شبهان jarri mushrikaa fidatu keessaa, shubhaaleen jarri mushrikaa fidatu keessaa maal jedhanii, magantaa nama Rabbii hin tahin irra barbaaduun shirkii miti. لجواز الاستغاثة, waan hayyamamuu fi magantaa barbaaduun, بالأنبياء, ambiyarra magantaa barbaaduun, في الآخرة, guyyaa aakhiraa ambiyaadhaan magantaa nu dhaabbadhu jechuu waan dhufee jiruuf, magantaan tun ayyee shirkii mitii jedhan jee duuba. Amma gaatuni shubhaa guddoo beek. Shubhaa jabduudha fidatan ammaasitti kartara. أن الاستغاثة jaan magantaa barbaaduun, بغير الله, nama Rabbi hin tahinin magantaa makhluuqa irra barbaaduun, ليست شركا, shirkii mitii jaan. Maaliif jennaan, لجواز الاستغاثة, waan hayyamama taheef, waan hayyamamuuf, الاستغاثة, magantaa barbaaduun, بالأنبياء, ambiyatti, ambiyaadhaan, في الآخرة, guyyaa aakhiraa san. Amma kana akkamitti ambiyaadhaan magantaa barbaadanii kaja'u. ولهم شبهة أخرى، وهي ما ذكر النبي صلى الله عليه وسلم, waan ergamaa Rabbiin odeessee jira mire, أن الناس يوم القيامة, ilmi namaa guyyaa qiyaamaa, يستغيثون بآدم, aadamiini magantaanuu dhaabbadhuu jedhaniin. Kun egaa gaafa dirree qiyaamaa keessa dhaabbatanii dhaabbata 40,000 ergamaa Rabbii sallallahu dhaabbatanii, aduun tun gabbuutee ilma namaa kanatti akka malee namni kun rakkatee cinqatee, sayooma Rabbii murtii nu godhee dirree tana adda nu oofa. Amma namni bas feetu ibidda taate karuma takka asirraa hayaa nu dhaaban rakkate. Ilmi namaa kun akkuma jirii isaatiin gaa oowwi kunis si lugaama. Aboo waluma feeta taatu nama murteessaa siinuu asaadhaa akka malee rakkata banii Aadam duuba. Uummanni mu'minaa gaa silaa'u kan sadaqaa qabus gaaddisa sadaqaa isaa jala taa'a. Namuu gaas arshii Rahmaan jalatti namni waa torba dalagee gaaddisa jala taa'a guyyaa jan guyyaa kana. Guyyaa kana duuba namni hoggaa rakkatee rakkatee rakkatee, aboo kun ambiyoota Rabbii kana dheenee mee magantaa Rabbiin nu dhaqaa jennaan ja'aniiti deemanii dura abbaa keenya Aadam dhufan jechuudha. أنت أبو البشر jaan, ati abbaa keenya yaa Aadam, خلقك, Rabbiin si uume, harka isaatiin gartee Rabbiin si uume, mee magantaa Rabbiin nu dhaqii ja'anii jechuudha bara. يستغيثون jechaan magantaadha barbaadan, بآدم, Aadamii magantaa Rabbitti nu dhaqi ja'aniini. Eegasii inni yaaboo dubbiin tun mee anaa miti, mee na bira dabraati Nuuxitti dhaqaa je'ee, ثم بنوح, eegasii Nabiyallaahi Nuuxitti dhufanii, Nabiyallaahi Nuuxillee gartee yaaboo mee dubbii tana mee na bira dabraa, mee Ibraahim dhaqaa ja'anii, ثم إبراهيم, eegasii Ibraahim dhufanii, Ibraahimis akkamatti if bira dabarsee, hundinuu uzrii himata. Amma hundinuu uzruma wahii himataniituma if bira daddabarsan jechuudha. ثم موسى, eegasii Muusatti dhufanii, ثم بعيسى, Ciisaallee mee dubbiin tun anaa miti, mee ana bira dabraa Ciisatti dhaqaa ja'anii, ثم عيسى, fakkaayee Ciisaan ammoo Ciisaanis gara rasuula keenya صلى الله عليه وسلم irraa erge. فكلهم يعتذرون, kun hundinuu uzriidha himatanii, hundinuu wahuma himataniituma, aboo ani fiifuu waan akkanaatiin ta'e, mee na bira dabra, ani fiifuu waan akkanaa harkaan qaba, mee na bira dabra. Ambiyoonni akkana jedhan jee guyyaa qiyaama, سبحان الله, حتى ينتهوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, hagee ergamaa Rabbii dhufanitti dubbiin magantaatun ambiyaa kaan irraa kaanitti, kaan irraa kaanitti, kunis ifuma bira dabarsaa, kunis ifuma bira dabarsaa, kunis ifuma bira dabarsaa, abbaa keenya Aadam irraa eegalee, Aadam Nuuxitti, Nuux Ibraahimitti, Ibraahim Muusatti, Muusaan ammoo Ciisatti, Ciisaan ammoo rasuula keenyatti akkasi gad dabarsanii. Booda rasuuli صلى الله عليه وسلم قالوا maal jedhaniin, فهذا ergamaa Rabbi أنا لها أنا لها, aboo tun tiyya jee lafa utaadhaa. Amma isaan maal jedhan, hadiisummaan kunuu magantaa nama du'ees magantaa gaafatuun ni tahaa, takkaa wannummaa magantaatu ni jira jedhanii warri shubhaa hadiisa kanaaf haa daliilfatan. قالوا فهذا جاكونا فهذا جن يدل, كن نما نغرسيسا, على أن الاستغاثة بغير الله, nama Rabbi hin tahinin maganfatuun. Leeysat shirkan, shirkii miti. Nama Rabbi hin ta'in, ilma namaatiin, makhluuqa kaa magantaa nuu dhaqi Rabbitti jechuu tana kaa, mee Rabbiin magantaa nuu dhaqi, mee akkana nuu ta'e kaa, mee nu gargaari kaa jechuun tuni shirkii miti jedhan jeebar. قالوا فهذا يدل على أن الاستغاثة بغير الله ليس شركا. يجود هنورال آية استغاثان بغير الله، نما رب انتهنين، مخلوق أن ليست هنتان شركا، شرك هنتان جانجي. ور شبهات ور مشركة خناتو. فالجواب ديبسان أن تقول سبحان، أي أن تقول، أي فالجواب أن تقول سبحان من طبع على قلوب أعدائه. سبحان أبو ربي قل لا نما ربي قلبي ثاني شوفي ni ajaa'iba akkamitti hadiisa kana isaan akkasitti nama du'ee fi nama hundaanuu istighaasaan magantaan ni gahaa jedhanii akkamitti waan kana godhan jee. Subhaanallah jee. Man xaba'a, nama Rabbiin cufe jechuudha, alaa quluubi a'daa'ihi, qalbii gartee adawwiisa. فإن الاستغاثة هنا مسرا قالوا دي مثلا، فإن الاستغاثة مغنتا بربادون بالمخلوق، waan Rabbiin uumeen, uumaa isaatiin magantaa barbaaduun، فيما يقدر عليه، waan inni danda'u irratti، لا ننكرها، tana hin dinnuu je. Amanootii qabadhaa bakka qajeelalla. الاستغاثة بالحي الحاضر القادر لا بأس به jechuudha. Katabadhaa. الاستغاثة بالحي الحاضر القادر لا بأس بها. Takka kun akkuma abbaan jechaa jiru kanatti، فإن الاستغاثة بمخلوق فيما يقدر عليه لا ننكرها jechuudha. Magantaa barbaaduun nama jiru, nama lubbuun jiru kan du'in, الحاضر ka qaamaan si bira jiru، فيما يقدر عليه، waan inni sii godhuu danda'u keessatti، لا بأس به، kun rakkoon qabuu yaaduba. Amma tara qabadhu dhaqa jalatti. Ta rakkoo qabdu tami? Ta rakkoo qabdu sadeen tana katabadhu qajeelon laal. Ta rakkoo qabdu. الاستغاثة بالميت، nama du'e magantaa barbaadatuun shirkiidha. الاستغاثة بالغائب، nama si bira hin jirre yaammattee magantaa naa tahe jechuun hin tahu, haraama, kuni shirkiidha. Ka sadaffaa الاستغاثة بالحي الحاضر فيما لا يقدر عليه إلا الله فهذا من الشرك jechuudha. Nama tokkoon ati magantaa barbaadu, nama lubbuun jiru kasi bira jiru، فيما لا يقدر عليه، waan inni harkaan qabne kasii godhuu hin dandeenye، إلا الله، Rabbi malee, ati isarra magantaa barbaannaan shirkiidha. Sadeen kana qabattan malee irra biraan kun nu qabamaan qabu. Warri waraabuu jirtanillee dhiifama, guyyaa tokko tokko jidduun barataan bakka sana qabachuu qaba. We wanna make sure. So magantaan dhoorkaatamii tajaa'izaatami. Magantaan hayyamamte taa hadiisni himaa jiru. Haayye, nama danda'u ka lubbuun si bira jiru. Nama lubbuun jiru ka si bira jiru. Lubbuun jira, si biraas jira qaamaan. Wanni ati gaafatte ammas waan inni danda'u, waan inni si gargaaruu danda'u irratti magantaa gaafate. Namni san si ni gargaara. Fakkeenyaaf haa jennu, bakka bishaan daakuu jirtutti, bakka sanaatti bishaan daakuuf dhayxetti bishaanitti kufte. Nama bishaan beekuu, daakuu beekuu achi si bira jira. Yaa abaluu keenya, na dhaqqabi, na dhaqqabi, na dhaqqabi yoo jette, nama kana wahuma inni danda'u waan san si gargaaruun bishaan san daakee lubbuu ta'ee waluu ni danda'a. Maaliif? Waan inni danda'u, qaamaan si bira jira, lubbuun si bira jira, waan inni danda'u gaafatte. Amma walii galleemi? Kuni ta shari'aan hin dhorkin tana kun olaal. Magantaan tuni namni tokko sii godhuu danda'u taate. Haaya, nama du'e amma fakkeenyaaf si akkasi bishaan san keessa jiru, nama du'e tokko yaammattee, haaji abalu, sheekh abalu, abbuma feete haa ta'u, na dhaqqabi, na dhaqqabi yoo jette, san shirkiidha. Nama du'e. Nama qaamaan si bira hin jirres, fakkeenyaaf nama tokko ka biyya biraa jiru, sheekh abaluu na dhaqqabi, sheekh abaluu na dhaqqabi jette, sanii shirkiidha. Haaya, nama tokko qaamaan si bira jiru, qaamaanis si bira jira, ammoo wanni ati gaafatte san waan Rabbi malee ilmi namaa namaa godhuu danda'u miti. Waan inni sii kennuus danda'u miti, sii godhuu danda'u miti. Kun yookaan san shirkiidha jechuudha. Amma walii galee bakka tana osoo hin biraan kun dalaan istighaataan hayyamamaan isa sanii jechuudha. Istighaataan magantaan hayyamamtuu taate الاستغاثة بالحي الحاضر القادر لا بأس بها جنين. فالاستغاثة بمخلوق فيما يقدر عليه لا ننكرها جنين ستي زيتشو. ولقال فإن الاستغاثة مغنتاب برباد بمخلوق وما إسار فيما يقدر عليه وان ندن دوخيزتي وان سيغرغارو دن دوخيزتي لا ننكرها. أبوتنا قلت وادران دابنويا كما قال تعالى في قصة موسى عليه السلام: فاستغاثه درمچو تكا تمس برباد موسى الذي من شيعته نمتي غوسسا تكا لميسا سرا على الذي من عدوه إذا ثلاثة ساسا رتيچو. فاستغاثه قربان، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. آية الدميجو خناف nama tokko kan yoo ammasii nama jolol jiru, yaa obboleessa, namni kun na dha'u jira, koon irraa dhorku yoo ta'e, amma dhufee si gargaaru jiru bar qaamaan si bira jiran nama san sirraa dhorkuus adda si qabuus ta'e waanuma ta'e ni danda'a jechuudha, qaamaan si bira jiran sanii. Magantaan hayyamamtuu taate isiisan magantaan dhoorwaan sadeensan nama du'e yaammatu, nama qaamaan si bira hin jirnetti magantaa barbaaduu fi nama si bira jiru, ka qaamaan si bira jiru, ka wanni ati kadhatu sana immoo rabbii malee ilmi namaa hin dandeenye ati isarra barbaadudha. Kun shirkii ta'a jechuudha. وكما يستغيث الإنسان بأصحابه في الحرب، akkuma namni tokko gargaarsa tumsa magantaa barbaadutti saahibban isaarra في الحرب lola keessatti وغيره gisee biraallee في أشياء يقدر عليها المخلوق، waan namni si gargaaruu danda'utti, waan obboleessa kee si gargaaruu danda'utti, yoo ati gartee aboo koon na gargaari, na bira dhaabbadhu jetteeni, wooma inni danda'u taanaan homaa hin qabu jechuudha. Amma fakkeenyaaf hayyee intaloo ilmoo feeti, ilmoon arganne, ilmoo tana naa kannii yoo itti amma namarra barbaadde, amma dubbiin tun gurra nama seente, yoggaa akkana laalu, ilmoo kana maa kannu rabbi haa boo, rizqii naa kannii kana maa kannu rabbi haa, fayyaa naa kannii kana maa kannu rabbi haa, walii gala miti? Waan rabbi malee ilmi namaa namaan kanneen irratti magantaa namarra hin barbaadan jedhan, akkas walii galle. Aye. الحمد لله أي ونحن أنكرنا نتخدن استغاثة العباد عبادتي مغنتانا من قرتي قبرو يجو أكا عباداتي التي يفعلونها عند قبور تقبري برا قولن جشو مغنتا أمني قبري برا قولو ثاني الأولياء أولياء فايامتو قبرو حاجة أنت يسمى تاتو يا شي أبر نوجي جراد بوباتي خيس غلطي خيس ماري خيس balaa akkanaa jalaa nagaa baase si galee wantoonni akkasiisanii sun dhoowwaadha. Kan nagaa nama baasu rabbi, kan nama bobbaasu rabbi, kan nagaan nama galchu rabbi, kan balaa jalaa nama baasu rabbi malee ilma namaatii miti, waliyyillee miti. Kanaafuu haa ta dhoorkamte isiisanii. أو في غيبتهم takka bakka isaanii jiran في الأشياء التي لا يقدر عليه إلا الله، waan rabbi malee ilmi namaa hin dandeenye keessattis naman kadhatinaa. Awliyaas kadhatu, awliyaas tahe, namuma fedhe yoo haa nabiyyiis tahe, dalagaa Allaha akkuma fakkeenya ilmoo fudhanne haa takkaa balaa hamtuu takka tasirra buute, balaa tana arra sheekha takkaa abaluu keenya atumaa annarraa fuudhee arra na fuudhee na sattara haa yoo itti rabbi naa kadhatte yoo itti homaan qabu bar rabbi naa kadhadhuun waan itti ajajamne laal kalleellee dubbanne bar nama gaarii tokko rabbi naa kadhu jechuun bareeda hayyamama. Ammoo nama san akka waan namni san qofti waan san akka namni tokko namni san waa sii kennutti isarratti hajaa jechuun deebisni jechuudha. Rabbi irratti deeffadhu, namni gaggaarii namoo du'aa waliif godha, sanilleen hayyamama. Isa إذا ثبت ذلك jee yoo tun sabatte فالاستغاثة بالأنبياء يوم القيامة magantaan namni ambiyootaan seenu guyyaa qiyaamaa يريدون منهم wanni irraa fedhame أن يدعوا الله akka rabbii kadhatanii fi أن يحاسب الناس ilmi namaa hasabamee dubbiin isaa ilaalamtee gara ganda isaatti attaa godaanuu fi kadhatanii حتى يستريح أهل الجنة haga warri jannata hafuura baafatu jechuu من كرب الموقف dadhabbina gartee. Dhaabbata guyyaa kanarraa jechuudha. Kanaafuu haa maalillee wanni uummanni isaan ambiyoota gaafata maal? Yaa ambiyoota Rabbii, mee Rabbii murtii nu jidduutti haa godhu, tanuma magantaa nu dhaqaa jedhanii gaafatan jechuudha. Ayyee. Eessa jirra kitaaba kitaaba saniin? Hatta yasariha ahlul jannati min karbil mawqif jechuudha. Ol ofitti qobsatu walitti. وهذا جائز في الدنيا والآخرة. توني قا هيممتو الدنيا آخرة اللي وأن كان ركون قبو دبنا أما كناتوني تأكل أما دبنة ركون قبو أن يأتي عند رجل صالح، نما غاري تقبل ريته، حي نما لبون جر، يجالس خاصو جتاو خاصو قاما وجرتو، ويسمع كلامك قاما سلقه. نما دو خنتهين nama qaamaan sirraa fagaate, ka biyya biraa jiru hin ta'in, ka qaamaan wal bira jirtan, ka gurraa wal dhageessan, wal agartan. Taquulu lahu rijaan ud'u Allaha lii, Rabbi naa kadhadhu yoo ta'e humaan qabuudha. Tarqa caluu beekalan. Nama qaamaan si bira jiru tokko, nama qaamaan si bira jiru, haayyi ka si dhagahu, aboo du'aayii nuu godhu, ud'u Allaha lii, aboo du'aayii nuu godha. كما كان أصحاب رسول الله يسألونه في حياته. Ummanni sahabaatu bar jireenya isaanii keessa ergamaa Rabbii akkasuma gaafataa turani bar, du'aa inuu godhe jechaanii turan. وأما بعد موتها مو إيجا ergamaa Rabbii du'e فحاشا كلا sangaan jiru gaa wanni akkanaa jala kee. Mee nama du'ee ifiifuu qabrii jiru mee maasii godhe, mee akkanumattuu logical ilaalu, mee nama tokko ka du'ee ifiifuu qabrii jiru, namni qabrii jiru ifiifuu du'aa itti haajama, rahmata isaa kadhatutti haajama. Yoomi dhufee nama kana gargaaruu fi nama kana rakkoo keessaa baasuu danda'a? San dalagaa Rabbii qofa jechuudha. وأما بعد موته فحاشا كلا ربي قل قل أبدا nama du'een kadhatan jechuudha. أنهم سألوه ذلك عند قبره. Ammoo namni gaara guddaa maal godha jechuudha? Namni gaariin nama du'e kana kun qabrii bira kadhatan jechuudha. بل أنكر السلف, ummanni ulamaa'iin teenyata salafaa moo dubbitan akka malee didanii, akka malee dura dhaabbatanii على من قصد الدعاء لله عند قبره. Du'aa'ii Rabbi itti kadhatan qabrii biratti dhoowwamtu. Bakka tana isin galteedhaan du'aa'ii itti kadhatu Rabbi bakki itti kadhatte qabrii bira sanuuni didanii jee ummanni ulamaa'iin. Ka kadhatte namaa mi bar Rabbi qabrii bira kadhatte sanuuni didanii jee ulamaan. Maaliif? Qabrii tana bira nama qabrii yaammatee gabbaruu jira. Bakkuma sanittuu Rabbuun kadhatinaa laal. دعاء عند قبره فكيف بدعائه نفسه. Maalayyaa namticha du'e yaammatudha. Ummata salafaati ulamaa'iin hattaa du'aa'ii qabrii irratti kanama du'eef yoo taate malee waan biraa achirratti hin godhin adeema jechuudha. Awwaalaan nama du'e sanaaf istighfaara godha, araarama akkuma ergamaa Rabbii geessan sababa godha, achii deemaa malee achirra taa'anii akkasii du'aa'ii godhuu sanuu barbaachisaa miti. Maalayyaa nama du'e faa gaafatudha. Kanaafuu gaa dubbii nama maali wani bakka sanatti irraa barachuu jiru irra istighaasa magantaan hayyamamaan tamii, magantaan hayyamamuun tahin tamii ta'etu laala. Amma achaan akkasuma irraa naa qabadhaa isin. Magantaan hayyamamtuun nama tokko du'aa naa godhe jechuun waan inni danda'u keessatti homaan qabu jenne laal. Nama tokko sheeka beektu tokko bira dhaqee, sheeka meerra haajaa jabduu na jira, meerra magantaa Rabbi naa dhaqa, du'aa is naa godha jettee haa dubbii jabduu harkaa na qaba, mee Rabbi naa booyaa yoo jette tuni homaan qabdu jenne. Nama du'een ammoo akkuma amma sheekticha kanaan jette, nama du'een hin jaa yoo jette hin taatuu jenne. Nama du'een, yaa sheeya bor na agartaa, na dhageessa, haja akkanaa akkanaa na jira, mee magantaa Rabbiin na dhaqa yoo jette shirkii gootee jennaan. Kaan nama si biraa hin jirre qaaman siis hin dhageenye asumaatti achi lallabdee, haa yaa sheeya bor haja akkanaa akkanaatiin qaba, mee magantaa Rabbiin na dhaqee ta'an, tuni shirkiidhaa jenne. Ta sadaffaa, namuma qaamaan si bira jiru waan inni hin dandeenye Rabbii malee isa kadhatudha. Waan Rabbi malee ilmi namaa kana isumaan naa kanne jettee yoo isa kadhatu taate sani shirkiidhaa jenne. Insha Allah gaa Rabbiin warra toohida fi tiifatus Rabbiin haa godhu. Darsii teenya taarraa asuma irratti dhaabna. وصل اللهم وسلم على نبينا وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.